Hello, akkam, damma koo, ija koo, waan hundumaa koo, si malee guyyootaan dabarsu, daqiiqaan dabarsu akka keessa koo na gubu beektaa? Ija koo dhamati, wanta hundumaa koo, jaalallee koo, nafsee koo, waan hundumaa koo dhamati, beekta miti? Si malee daqiiqaa tokko akkan dabarsuu hin dandeenye, jiraachuu hin dandeenye beektaa? Baay'een si jaalladha, lubbuu koo. Innaa kanan sin jechuu barbaadu, caammaa isa naa ergite sana keessaa jechuudha. Isa gurraacha, isa diimaa fi isa adii sana naa godhi ishee. Eeyyee, adaraa isa wantoota sana hin fudhin, natti hin tolle ishinne. Bakka sadan isaa naa erginaan nagaanaan. Ishi damma koo, baay'een si jaalladha. Dhugaa biyya lafaarraa nama akka kee biyya lafaarraa hin jiru, dhugaan siin jedha. Si duwwaatu jira, lubbuu koo, sin jaalladha amma bara baraatti. Ishi ija koo, ishi funyaan koo tokkittii koo, ishi nagaan naa ta'e. Ishi ciao. Ishi. Rakkoon qabu, rakkoon qabu, dubartiin nyaachuu waan jiruudha. Garuu maal goota beektaa? Anaaf immoo Adidas yookiin Nike tokko akka isheen naaf ergitu godhi ishee. Ishi. Ishi. Bakka saree koo qabas. Hello, ija koo, tokkittii koo, funyaan koo, hidhii koo, maaliif akkan si bilbilee beektaa? Sila siin jedheen ture, si malee daqiiqaa tokko illee dabarsuu hin dandeenye siin hin jenne? Kanaafan si bilbileem, dhugaa bakka si yaade laa. Battaluma kanattan si yaade, baay'een si jaalladhaam, lubbuu koo. Ija koo, naa jiraadhu ishee. Ishi, bakka naa bilbili immoo booda. Ishi, innaa dammoo jechuudha. Kanan si jechuu barbaadu, caammaan sila siin jedhe irratti, eeyyee, caammaan sila siin jedhe irratti Nike yookiin Adidas tokko lakkoofsa 39 dubartiidhaaf kan ta'u itti dabali ishee. Ishi lubbuu koo, ishi ija koo, ishi nagaan naaf ture. Ishi ciao.